Namoonni tolu kuffattee ta'ina gaafatu illee hin jiru. Maal biyya kanatti uffatanii maal? Namoonni muuzii namaa fidu illee hin jiru. Mangoo namaa fidu illee hin jiru. Waa biraamti illee hafuullee waanuma akka biiraa fan maal ta'u. Maal beeku? Maal namoonni nyaata namaa fidu hin jiru hin jedhee mannaan du'ee dhukkubsadhee asitti mataa garaa. Gurbaa dhuma ciista ka. Deem isi waa namaa fidda sila. Ati amma ani dhiiran dhalcha jedhee dawwee maaliin dhalcheen jedhe maa ciista akka dhiiraan taatu kaatee ol jettee ijoollee faana baateen taphattu. Qorri na ajjisiin. Mangoon. Maal qaba amma abba? Maal dhukkubsatanii beektanii? Injiista kaati. Lakkii dhaabbachaa jiraanii abba argaa jirtu duufa nooti. Duufi gooftaa. Dhiira taatee inni guyyaadhaan galtee ciiftu dhiira maaliitu dhukkuba jalaa gadi ciisan siin jira. Mataa keessaa to'aneedha. Garaa keessaa ammoo galana diimaa. Galana diimaa laga abbayyaa. Garaan koo bishaan galaana diimaa galaana abbayyaa bishaan nama jedhifadhu deem galaana kaasa naal baasa. Naal baasa wayyoo feestanii daawwita. Laga abbayyaa wayyoo Garaasi kaasa ka. hin kaasaa bichaamu hin kaasaa qabamu wayyoo wayyoo hangana jedhu meera muuzii. Muuzii. Mangoo meera. Ani akka deessuun iddoo kanatti si sooramoo maaloodhaan innatama ciistu kaateen deddeemtu maal akka dhiiraa yoo taateen siin jedhaan. Hin danda'u dhukkuba abba. Maal qaba mana godhattan nama jabaatu godhattee ture. Amma ka'eetiin buufata fayyaatti si geessa. Deemteetu yaalamtaa hin ciisin iddoo kana. Barbaadu. Ganama doktariin itti waamtanii marfee bittanii marfee caban illee maalan caban lafee waraantu moo fonkoo waraantu. Marfeen cabee immoo kisaara keessa galuu keerraati. Iisi. Abbaa soo danda'u adisaa. Marfeen nama meeqa ajjeesee miti kan insiin jechaa jira kan mana yaalaa deemta. Barbaadu. Maali? Lafee waraanii foonoo qabu. Maal waraanu silee? Maal godha jedha qola dhiisu wayyu. Lafee waraanii marfee caburraa. Ija afu maali? Wayyu. Asirratti iddoo Dawwee. Maal si godha marfeen maarashaadhaan garaa kee huranii mar'imaan gadi si keessa jirsu. Ati marfee ammattii kana hin geenye sodaattee kan akkatti jettu kuni. Yaa maqaa dhiirummaa. Dhiirummaa keessaa ba'i. Abba waa dhiirummaa keessaa ba'i. Amma na godhattee utuu shamarran godhattee tura yoo na heerumsiiftee gatii gabbaraa irraa fudhattee gurgurattee itti Sirrumayyuu akkam mataatu kana. Ana lafee godhattee nama godhattee lafeedha. Wayyaa ani barbaadu waa doktorummaa keessaa beekta. Du'eera maaloo waan nyaatamu fide muuzii mangoo fide inni iyyuu nagaa. Maal qaba ati mee ofii keetii araqee godhachaa naafu mangoo matu kofi. Marfeera cubeen waan wayyaa maarashicha wayyaa. Doktoriin si waama. Asumatti dhufamee yaalamtaa doktoriin si waama. Garaa koo lakkii irratti fayyaan jiru fakkaata. Doktoriin si yaama. Asuma ciisi. Dhiisaa amma qarshii doktoritti baastan nyaata joonaa fiddanoo. Kala baddarsin abboolii. Beektuu doktor. Mucattiin dhukkuba hin dandeessu. Rakkisaadha namni tokko hin danda'u. Hin dandeessu kun immoo sirummaa nama jettiin jedhe dhukkubamtiin si. Busaa wayii qabee. Maal busaadha boleessa koo akkamatti godhatu mucaan. Bishaan tafaan dhaguute waan manitti dubbadhu wallaaleen siin jedha doktor. Rakkoon qabu nama ilaalla. Dhukkuba hin jennee. Doktor mucattiitu marfee sodaattiin isin jedhe. Dhiiran dhalcha jedhee tan dawwee wayii dhalchee anatu. Dhukkuba hin jenne. Sakamtu dhukkuba ababa. Marfee sodaattee kaatee amma akka godhatti malee mucaan kun. Ana sodaadhaayi.
Marfee sodaateetuun siniin jedhi malee maaliin dhukkubaa? Ollataa oole. Garaana muraa garaana kaasaan jenne gurbaan. Akkam? Naguma. Amma garaana mura olla waraana garaana kaasan gadina keessaa fincaa jechaan oolle. Achumatti nagana galaasina keessaa beema fayyadu. Ilaalamuu qabda. Ilaalamuu qabda. Maalan ta'e fayyaadhaan. Marfeen si yoo si jiraates ajajamee qoricha liqimsuu qabda malee iji keen beeksisa. Boolee xiqqoo taphannoo moolee warra boolee xiqqoo. Amma akka goonu namni tokko akkasuma sodaata nama dargaggeessa cimanuu waamaati namni lama lafatti gadi qabu na waraanaan rakkoo qabu. Akkuma hoo sangaa kolaa sanitti wadaroodhaan tannee kuffifnee tumu. Namumti cimaan lama hojjete gadi qabe rakkoo qabu. Kotta nama qabu. Marfeen maa waraantu moo dhatta? Marfee waraana rakkoo qabu. Maal kina qaba fayyaadhaan. Ilaalamuu qabda. Inni dhukkuba dha waaman isaan. Qabamee baa. Ijisaa fayyaan fakkaatu garuu ijisaa kun sirrii miti. Iji koo jira kana qaba guna. Maali ollataa oole doktar amma of jajjabeessuudhaaf akkana godhata mucaan. Of jajjabeessu. Ilaala. Doktor. Ciis. Amma akkam si wayya? Na waraanaan tanii. Maanni maayee natti ka'e. Anatu akka ittiin sodaanneef golgaa ijaatti si kaa'ee marfee si waraana. Wayyoo marfee na waraanaan tanii doktor. Anatu akka ittiin sodaanneef ijatti golgaa ijaa si kaa'ee si waraane marfee lama si kenne garasiif garanaani. Wayyoo. Amma marfee afur qabda. Marfee afur qabda. Bor harka garasiif garanaa waraabbatta taayifoodiidha dhukkubi kee. Amma marfeen keessa hin cabne. Maaf cabama. Ogeessa fayyaati man. Dhugaa. Anuma maalama naajjeessa anuma. Abba maaf rakkisu marfee du'ee kaa. Ana sila dhukku. Du'ee kaa tasuma. Marfee afur qabda ammayyuu kana. Dhugaa. Maal. Dhukkubaaf qoricha fudhachuun kee du'uu kee miti. Dhiira ta'isiin jedhe gurbaan anaan. Maal dubartiidha sila dhiiru baawee. Turaa mee kan jedhu. Maaf sodaataati marfee. Maaf sodaata beektu. Namni waraantanii jedhan. Waan si dhukkubeef kaa. Dhugaa. Doktor. Amame. Wayyoo naa. Si dabalu. Reeffannu kusadhe no. Maas reeffannu kusadhe. Reeffannu kusadhaate. Maal cabsitan ajjeestanas asin ajjeestan. Maal isin arinarraa qabdu wal agarreebenna doktor. Walolleeben. Garaa kee keessas raammoo wayii jiru. Ilaaluun barbaada. Altiraasaawundiidhaan. Raammoo jira. Isatu si huqqise. Raammoo yooma nyaadhe. Doktar itti mucaan kun maraatti ciibsa na bulchu waan Doktor. Ilaalamoo ceegoonu. Maal marfeemo. Doktor. Qoricha ribaa waraanini. Lakki waraana tokko isa baati. Amame raammoo jiraatamti gara keessa. Nama biyya kana keessatti maal raammoota akka nyaadhe beeku maal hojjeta. Raammoon garaa kee keessa nyaatee ati nyaattu akka inni dhiiga keetti foon keetti hin dabalamne si godhe si huqqise. Ati koo dhumteen. Hin jiru. Kanaaf marfee ga'a fudhachuu qabda. Marfee maal godhe nyaata ga'a. Nyaata irra tokko waan sisaamuu jiras keessa. Lakki yoo nyaadhe muuzii bittanii muuzii mangoo fa'a. Inni tuuru sitti kaasa waan akka dhugaatii fa'a dhuginati. Maal fa'a maal nyaata akka himaa nyaannu foon fa'a nyaannu. Amma kan itti gochuu qabdu Itti maami foon. aannanii amma marfee fixutti hanqaaquu nyaattu. Foon hin nyaattu. Wayyoo. Ataakiltii garaagaraa nyaattu. Wayyoo. Buddeen xaafii duwwaa firfirii nyaata guyyaattis misaarrattis biraattis kanarraan kan hafe waan foon fakkaatu waan hanqaaquu fakkaatu waan aannan fakkaatu. Nageenya sammaas isaan nageenya afaan Qoricha hojii hin deemu. afaan ingiliffaatu dubbatan. inni inqulaalii kana jaalata doktar. Kanaaf akkana godhe. Hanqaaqoo dhabee inqulaalii. Nyaatu waan jedhaasin doktar. Akkanuma goona. Inni killee saniin maraata kanaan maraata. Amma torban tokkotti marfee kana fixutti itti bu'uu hin danda'u. Waa doktar raammoon sun baay'ee keessa jira gaafa laaltan. Maali akka itti keessa yaa'u hin jedhe gaafa ilaalu
La akkas godhatu keessa la akkas. Maaloo kana dhageenyaan dooktarittuu mucaan kun ciiftee mana kanan bultu maaloo kana fuulduratti dubbatiin dooktar. Akka sossobeeni marfee irrifataan waraanee rafaa bula. Ajaan joftu akka jaan joftu marfee waraanaa tasa jaan jessu. Ila fayyeeraati anoraamu maka wajjin jiraadha dhisa. Sammuu kana abba rakkoo qaba. Isaanis rakkistee ofiis rakkate. Isinis killee nyaatanii yeroo hundaa shiroo nyaattu fakkaata waa'ee killee hin beektani. Fakkeetani. Maal amma nyaattu moo geessu horee? Anam kee sirbuun raala. Sirba maal jedhanii sirbu. Mataa si dhukkubaadha? Mataa maal na dhukkuba garaa. Tuu dhiigatti hin dabalamu killee jedhu kanas foon jedhu kanas uuma nyaata. Albaasaa sanan keessaa gadi yaa'an sin jedhe dooktar. Akka gootani sirba maal jedhatu sin. Amma waa'ee sirbaadha. Sinin sirbaan rakki. Mataa tol baatee dha. Jajjabeessu. Abaddu. Ta'u is. Marfee sodaatu. Qabu qaasa. Inni isin dooktar. Dooktar badde.